Ilmaan abbaati nuti foonii lafee waa meeqarratti warra walirratti hafee. Aadaa isaa namuu ittiin boonaa wanni irra guutan boruuf seenaa. Bara baraan barayyuu isin yaadanna guyyuu. Harargeen jeenaa Wallagga seenaa. Baale anaajinaa Arsiin humna Jimma bunaa. Wallo bareedinaa Iluun waraanaa Gujiin kennaa. Nu ilmaan Bareentoo fi Booranaa. Nu ilmaan Bareentoo fi Booranaa. Qaqqaalii Oromoodhaa nuuf jiraadhaa. Yaa dhaloota Gadaa mana gandaa. Isiniin boonnaa, isiniin dhaadannaa, isin abdannaa. Nuti foonii lafee haalli kun osoo itti fufee fagoon sila anuu si bira dhufee. Hawaasni Oromoo biyya Kaanaadaa calaqqiftuun calaqqee caayaa odaa ijoolleen dhugaan calaqqiftu haala kanaan yeroo uffattu dhugaan warra hin qabne daaddaa warri magaalaa Edmonton ijoolleen ilmaan abbaa gadaa achi ilaaltee hin agartu waan Oromoo fi Oromiyaa dubbattu yeroo addunyaa irratti isiin mul'iftu beeksiftan hojii hedduu yaa warra sammuu yaaddu yaa warra lammiin dhaaddu waa gootanii hojii boonsaa waan galataa fi ulfinatti isin geessaa waan boru galataa fi ulfinatti isin geessaa isiniin jechaa jirti lammiin teessan biyya keessaa isiniin jechaa jirti isiniin jechaa jirti lammiin biyya keessaa qeerroo fi qaarreen keessattuu hojii boonsaa warri hojjettu Oromoodhaaf Oromoodha kabachiiftanii kabaja argadhaa baga Oromoo taatan isiniin jaaladha laalteen quftu godhaa isaanii hundi qomotiyya ilmaan abbaa gadaa warri Harargee Baalee Arsii kan Shawaa fi Wallaggaa lammiin dhugaa kan Jimmaa fi Iluu warri warri himuun tolu kan Gujii fi Booranaa waa gootanii seenaa goota Walloo Raayyaa aadaan lubbuu tiyya barreessaan NH Anan Najaa Tassanii.